بسم الله الرحمن الرحيم. Ayyee jammartii maqaa Allahaatiin. معقل بن يسار رضي الله عنه قال Qaala jee duuba macqaliin kunii. النبي اللهم صل على محمد ergamaa Rabbii dhagaheetiin jira. Kajuuya waan taane gabricharraa hin. رعاه الله رعيته Rabbiin isa gartee tiisisiiseti hatakka jeeyyan. يحطها Kaysii hin marsinii hin toohatinii. Nasihaadhaan toltuudhaan kan toohatinii. إذا لم يجد رائحة الجنة. Arguu dhabu malee hin taane foolee jannataa arguu dhabu malee hin taane barii jechaadha jee nasihaadhaan. رضي الله عنه. Lam yuhixahaa ee yahfazahaa kan toohatin jee nasihaadhaan. Foolee jannataa arguu fi ukhraa binusxihi jechuudha. إذا كان مستهلا لذلك jee kam kabiir. To'atuun dhabuun san halaali jee hogguu yaade. أو لا يجدها yoo haanoo hin arkuu مع السابقين warra duraati wajjin arkuu jennaan boodammoo hanga gubatu gubatee baheenuma arkaa jee. أو خرج مخرج التغليظ dubbiin kuyya. وزاد الطبراني وعرفها fooleesii وعرفها haala fooleen isiidhaa fooleen gartee jannataa يوجد يوم القيامة من مسيرة 70 عاما ججبه. واعتقد بأن ظاهر الحديث أنه يجد لأن نفي النفي إثبات إياه. Arguu dhabu malee hin taane jechuun ni harka jechuudha jee kama hoo dubbii addaati kabiir. Arguu dhabu jechuun maal jechuudha? Inni akkas hin jiru أنه يجد ee laal أنه يجد hin jenne أنه لكن ni arkaa jennaan. Ni arka jechuudha ni arkaa maaliif jennaan لأن نفي النفي إثبات. Akkas silaa dubbiini وهو عكس المقصود jemmu akkasitti ilaallu jaanii kam. Mee amma silaa zaahiratti فلم يحطها بنصيحة nasihaadhaan gartee gaa kan to'atin gabricharraa gartee waan taane Rabbiin tika isaa kenne waan san gartee gaa ammaan tana kan to'atin nasihaadhaan. إلا malee لم يجد arguu dhabu malee arguu dhabuu maal jechuudha? Immoo faallaa dubbii saniiti jedhu. وأجيب بأن لا مقدرة إلا لم يجد matni akkas jettu jiraasi. إلا لم يجد والخبر محذوف أي ما من عبد كذا إلا حرم الله عليه الجنة وقوله لم يجد رائحة الجنة استئناف كالمفسر أو ما ليست نافية بل شرطية أي عبد كذا عبد كذا وجاز زيادة من للتأكيد في الإثبات عند بعض النحاة وقد ثبت إلا في بعض النسخ وعليه فلا إشكال إلا تإلا كم نسن لا تركنا قبضه إيه هايا. وعنه رضي الله عنه عن النبي. اللهم صل على محمد أي جدوب. ما من وال موهر وان وعند مسلم قد في رواية أبي المليح ما من أمير جت جت مسلم ذاك وان موهر تكاو أمير الراهين. رعية من المسلمين. خموه دوبا تيغا تيخا تكا تيسي تكا دوبا تيخا تكا مسلم توت الراحة هي خدون تاني دوبا إني سني. وغاش. حي وفي فلم يحيط حياته أزجر جماس خدو حالا توهتني وان سنججو حالا تو وهو غاش النيل تقاهن عزيز حالا دقتها تهيني. لا حرم الله عليه. حالا إسان سن دقتها تهين دوبا حرام قرو ملين تاني ربين إسرت جنة حرام قرو ملين تاني بري چارج وهو غاش دقتها تكاو دقا إسان دقا كمالي قرو تكاو دقتها خان توهتين ججو. عن جندب رضي الله عنه قال قال جدوبا. سمعت رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى ارجما ربي لقيتين جرابري خجويا. ما سمع الله به. نما لقي صفة دوبا أسد لقي صفة برباد ربي نسا لقي أيبي ساغتي إسا لقي سقويا قياماتي يتشارج. قال جدوبا. من يشاكك. أي ومن يشاكك نمني قتي جبي سغتي أمة الرتجيني. الله عليه يوم. Rabbiin isarra jabeessa gartee guyyaa qiyaamaa isarra jabeessa barii jechaa. Waman yushaaqii jechuun ay yadurru binnaasi ka nama rakkise wayahmiluhum alaa maa yashuqqu min al-amri je ka isaan kaase waan isaan hin dandeenye irra kaaye aw yadkhulu alayhim al-mashaqqaa jee kam nama mashaqqaa namarra naqe aw yaquulu fihim amran qabiihan takka ka arrabse wayakshifu gattee an cuyuubihim gattee wa masaawi'ihim irraa kasaaqe Rabbiin isarratti gattee gaa jabeeysa jeeni faqaaluu jaan sahaabonni jeeyya nuu dhaami yaa ergamaa Rabbiiti jee duuba rasuullinii durri gartee waan ajaa'uu ilmaan namarraa garaa isaatu ajaa'uu taa'a jeeyyaan qabrii keessa ka ajaa'u je ka tortoru dura garaadha namni dandahe duuba allaa yaakula nyaatuu dhabuu ka dandahe jeeni waan gaarii malee nyaatuu dhabuu irratti namni dandahe waan gaarii sanaa nyaatuu waan halaal haa nyaatuu jeeyya namni dandahe jeeni gaarradamuu dhabuu idduun isaatii fi idduun jannataati guutuu shanacha isaatiin jeeyya dhiiga isa dhangalaaserraa gattee saniin gaarradamuu dhabuu ka dandahe gaarradamuu dhabuu sanaa dalaguu jeeni dhiiga laal kafu hangan takka la dhiiga dhiiga haraam jechu damun haraam dhiiga haraam nama falaxee nama dha'ee dhiiga namarraa gad naquu dhabuu ka danda'e sababaa saniitiin isaa fi idduun jannataa gaarradamuu dhabuu irra ka danda'e haarraa if qabee dalaguu waan san dalaguu irraa haa if qabu jechuu bara. Dhiigni haraam kun jannata irraa si gaarradaa jechuudha. Haqa namaatiimi. Durri wanni guyyaa qiyaamaa ilmi namaa irraa gaafatamu addamu jetti waan takkaa bara. Jahaa ilma namaatiin jechuudha. Jaha rabbiitiin salaata jeemi. Akkas jechuudha wanni kun waa namaadha. Ammaas muuminni bal'ina keessa jira waan dhiiga haraam shanacha takka gadi hin naqiniin jaa bar. Dhiiga haraam gad naqa taanaan namni nagaa irra hin danda'u jeekam. Atis rakkoo addaa sirraan gaan jechuudha. Akkami gurbaa keenya falate jee gandi si baha bar. Gandi darreen tokko sin dhiisu gandi qabiilaan xiqqoon tokko. Haa si gooti. Haaya. Ganduma kaan uumaa yoo shariifaa ofirraa jettee malee amma. Shariifa yoo jettee malee yaa wayii lakka. Haaya. Shariifa yoo shariifaa juu baatte. Haa sii dhumatte akkam. Haakima geessitaa sirraan dhumannee hiije. Haakima geessuu qofaan hin dhumatu. Laal dhiifama sii godhuu isaa adda gaafatammas. Haakima geessuun dirqama sirra jiru. Kara malee tokko godhu itti haakima geessite dhugaadha. Ni wallaanta. Yoo ganti isaanii wallaanatte ni kafalta waan san ammas. Kadhainsaa hoo kopha ammas. Waan saniif walitti fidanii dhiifama akka walii goota yoo si godhuu baatan. Atillee namni walitti fiduu baatu yaa obboleessa kiyya dhiifama gaattee adda keessa dhungattee aboo aan dhiifama siin godhu yoo siin jee hoo hay aboo maaliin na fayyita. Maal qalloo fidi yoo siin jee maal qalloo beektaa? Maal qalloo beektu? Maal bal'oo? Wajji haasa'uun ta'u kam? Ulaagaan kun wajji haasa'uudhaaf baramma. Waan dhiigaallee haasa'uu hin danda'u bara. Maal qalloon beektu? Takka hin dhageenye? Maal qalloo ati beektaa? Maal qalloo jechuun re'ee jechuudha. Re'ee fiddeeti maal qalloo maalan qabdu jechuu bara. Maalli sii qalloo jechuudha. Re'ee naa fidee sin jee re'ee fiddaaf. Yoo horii fidi sin jee hoo. Horii fiddee hiiteeti awoo dhiifama sin jee guyyaa san gaa innis beekteeti. Itti harawaaccee akkasitti horii fiddeefi dhiifama sin jee wal dhungattan kana bakka jala sii kutee akkasi malee haakima geessuu qofaa miti. Fi amaanillah. عن ابي بكرة رضي الله عنه Adda keessa na dhungattu malee sitti hin fayyoo siin jee hoo miila keessa. Akkam goota? Eh? Ni dhungatta bakka fedhe bakka inni fedhe na dhunganuu siin jee. Yaa waylak. Eh? Egaa qamisaa ofirraa baasee dugda keessa na dhungadhoo siin jee hoo. Eega amma fayyifadhaa min qabli allaa yakuuna diinaarun walaa dirhamun hin jiru waadifni. Booda qarshiin gartanii amma odoo qarshiin jirtuu namticha fitti fayyisaa jaabar. Yoo haqa namaa taate ni mijjeessaa fi hin jiru amma san adiifni. Yoo duraan kabalte gura dura qabatte haasi kabalu. Yoo duraan falatte hoo haasi falatu. Akkasi haa. عن أبي بكرة رضي في أمان الله. عنه قال Qaala jee duuba. كنتم نبيا اللهم صل على محمد ergama Allah dhagayeetiin jira bari hajuu لأن حكم بين اثنين akka murteessin gartee murteessaan tokko hedduu nam lamaati haala aaraa taheen akka murteessine jeeni odoo aara qabu jechuudha li'anna al-ghadabaatu qad yatajaawazu bilhaakimi ilaa ghayri al-haqqi jeekam aarri sun gama haqan tahinitti isaan kuta jeekam. وعداه وتم الفقهاء وعدايا بهذا المعنى إلى كل ما يحصل به التغير للفكر كجوء جيكم أدو آرق أفضل تين أدو بيلك أبو الله مرتيسون انتاتو جي خبيلك أبو إسا غرانا كتت أقوارا والهوك أجر ما منا مرتي تايا وحاسون انقبو جنمتج وشبع يوركي ملا نياتيسو خن اللي وانتا تماس دوران ما يوركي ملا نياتون قبوها إيه هاي وشبه مفرطين جي ومرضية يرو كبا جراته مرتيسون قبو ومرض مؤلم جلال ابدي نمتون وخوف مزعج صدا وهي دو قبو وبرد مقتل قبنا اتجرا وسائر ما يتعلق به القلب تعلقا يشتغل قتيان استيفاء النظر وعند البيهقي مرفوعا بسند ضعيف لا يقضي القاضي حاكم إلا وهو شبعان الريان jedhee bahee nyaataas nyaatee haala kanaan murteessu malee hin tahuu jeekam. Haaya. حديث حويصة ومحيصة. Hadiifni Huwayyisaatiif Muhayyisaadhaa suni dabree jira jahaada keessa kutee jira bari. زاد هنا. Idee duuba hadii raawiin hadiisaa bakka kanatti dabalee jira bari. ما أيدوا صاحبكم. Ay immaa ayyaduu saahibakum takka hafalanii saahiba keessan dama saahibikum dhiiga goddanyaa keessanii haa hafalanii isaan sun Yahudaan sunii. إما أن يؤذنوا بحرب. Takka hubattee haa beekkatanii haa beeksisanii lola haa beekkatanii isaan sunii lola haa nu beeksisanii nuti lola fedhinnaan keenya ifirraa wal dhoorkuudha yoo jedhan dhukke walirraa kaafna jeekam rasuulli. Isin kakattanii fi jee rasuulli bar. Akkamitti kakannaa fi ummanni gartee ummata kaafiraati. Kakurraan deebi'anii akkamitti gartee haa isinii kakatanii akkamitti nuu kakataniya. Kakuu isaanii eeymaana qoommi kuffaariin. Qoommi kuffaaraa kakuu isaanii akkamitti dhugoomsinaadha. Haya nurraa ajjeesan ja'a ragaa bahaa jeen. Ijaan zaahiraan hin garree akkamitti ragaa bahan ammas. Rasuullicha irratti if biraa gaala 100. If biraa kafalee jeekam. Gaala dhibba ifuma biraa gartee kenne jira rasuulli. حديث ها. عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال Qaala jee duuba. بايعنا رسول الله. اللهم صل على محمد hadii goone ergamaa rabbiiti dhaga'uu fi tola jechuu irratti taqaddama kutee adiifni suni في هذه الرواية. Dabalee riwaayaa tana keessatti ayyattee gamma dhaabbatuu irratti gattee gaa nutiin kun haqaan dhaabbatuu irratti adii seennee fi jirraa bari. نقول بالحق. Haqa jechuu irratti adii isaa seennee ما كنا. Bakka taane hundattuu wattee haqa dalaguu fi haqa jechuu irratti haqaan dhaabbatuu irratti. لا نخاف في الله لومة لائم. Sodaatuu dhabuu irratti adii rabbii keessatti gattee zigaala warra waa zigaaluu san sodaatuu dhabuu irratti san irratti adii seennee fi وأن نقوم أو نقول بالحق وأن نقوم بالحق fi أو نقول بالحق jaarraa majuurri kun نقوم fi نقول tti rarraa kabiir والشكون من الراوية هل هي بالميم مو أو اللامية نقول هذا مو نقوم هذا Garte? نقول dha moo نقوم dha jeekam. Hanga nu dubbiin. Miimi moo la miimi moo aakhirri isaa miimi moo aakhirri isaa laami qofa walii shakke jechuudha. ولا نخاف في نصر دين الله keessatti لومة لائم من الناس واللومة المرة من اللوم jechuudha. Haa. عن ابن عباس رضي الله عنهما Ayye ما رأيت شيئا waan garree wahii takka jeeyya. أشبه باللمم. Fakkaattuu kataate wanni sun gartee gaadin lamama rabbiin ji'u sanitti dilii xixiqqoo sanittiin. ما قال أبو هريرة Waan gartee Abaa Hureeraan jee sanirra waan itti fakkaatu waan garree jeenii. رضي الله عنه Ayya rabbirraa jaalatu jeeyya. النبي اللهم صل على محمد ergamaa rabbirraa ka oofesani. إن الله كتب على ابن آدم. Rabbiin gartee dabarsee jira ilma Adam irratti qadaraan dabarsee jira barii. له من Qooda isaa gartee zinarraa ka tahe jeeni. ذلك. Ayya maal jette? أدرك ذلك.